Ashama harka fuuni, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ahleen ahleen habiiboche, እንዴት ናቸው? Jirtu uummata qaalii, baga jiraattanii. Akkam fayyaa keessanii? Alhamdulillah, nagaya qaba. Akka gaarii isinii jirti, akka gaarii isinii jirti malikaan teessan. Ishee abshiruu, yaadinaa na jala. እና ውዶች beektan, ani yeroo baay'ee ani serious ta'eeti miti kan wanti jedhu, kolfaa taphachaa cinqiin fedhu akkasii ani jechuudha. እና dheengadda waan dabre miti irratti dubbadhee ture. Innis maalinni? Waa'ee uummata Israa'elii fi Iraan. እና siyaasa keessallee seennee jirra yaa jamaa, akkamtu akkam akkanumaa baransaa. እና inni sunis maal seetanii, yeroo muddaman qofaa fi yeroo yaadni nama dhiphatee nama wajjin haasa'u qofa osoo hin taane, gaafa haara galfatanis waa haasayuun laazima ana biratti jechuudha, akka anaatitti. እና maasha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, suni hunduu nurraa hafee jira, nurraa dhaabatee jira, haara galfannee jira, uummata saniifis nageenyi, kabajni, jaalalli dhufee jira. እና alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi balaa sanis uummata sanirraa hambisee jira. Uummanni sunis nagayaa fi kheyrii salaamatatti deebi'anii jiranii, baay'ee gammadeefi jira. Uummata kiyya, uummata islaamaa, baga uummata Filisxiin sani rabbi gumaa isaanii dachaasee. Alhamdulillah, haga tokko waagaa ofii argattee jirti. Israa'el illee gadi teessee jirti jechuudha. Amma akka dura dhaabattee jira jartee, dhiirri akka kiyyaa eenyu na daffarette sani likkii si galchaniitiin jiran. Wallaahi isa Iraan san jechuudha. Rabbi umrii isaa haa dheeressu jaarsa san jechuun, garuu inni haga tokko waan wanti jedheef malee, lubbuu namaa tabaate sanii ani akkuma dura isiniin jedhe baay'ee hin fedhu, hin gammadusi. Garuu mootuyyuu baay'ee namnummaan na tuquu hin jiru, namnummaan na duuba haga kiyya gahuuyyuu hin jiru jedhanii uummata san irratti waan akkasii san raawwachuun baay'ee takka na cinqee, wallaahi alaziim. Yaa rabbi, yaa rabbi, alhamdulillah. Garuu immoo balaan sun hunduu dhaabatee jira, biyya saniifis nageenyi salaamanni deebi'ee jira. Akka kanatti biyyi hunduu tasgabboofti, namni kamiyyuu qalbii isaa keessa tasgabbiin jirti jedhee yaada akka kiyyatti. Akkasumallee immoo kanaaf rakkoon biyya kamuu geette biyya kamiin hanqattu waan ta'eef, wallaahi nuyyuu baay'ee shakkinee jirra jechuudha. Nu warri Imaaraatii keessa jirru jechuudha, wanti akkas akkasiin uumama jedhanii dubbataa turanii, namnis nama tamshishessa. Alhamdulillah, balaa sun dhaabatu irraa kaafee nus nagayaan jiraachaa jirra. Miskiinni maatii keenya deebinee maatii keenya yoom agarra jennu, balaa uummata kanaatiin osoo as keessa oolle ilaalame, meeqa kamtu lubbuu isaanii dhabe. Yani alhamdulillah, rabbi nagaya buusee jira asittis achittis isiniin jedha. Israa'elis waagaa isii argattee jirti, Filisxeenis gumaan isii bahee jira, Iraan immoo rabbi umrii isaa dheeressu, namichi san rabbi umrii isaa dheeressu. Eenyu jedha sila maqaan isaatu? Maqaa isallee dagadheera. Siyaasa haasaa jedhee maqaa iyyuu hin beeku. Almuhimma, siyaasa keessas galuu hin fedhu. Ani miskiina hojjettuudha, mana nama jira, waan akkasii keessallee galuu hin fedhu. Garuu yaada kiyya na dhagaame dubbachuu fedhe malee. እና maasha Allah, rabbi galanni haa ga'u. Kuni hundinuu achitti nurraa hafee jira, nus nagayaan jiruu keenya oofataa jirra, nagayaan jiraachaa jirra. Warroonni tokko tokko mootuyyuu gara amantaatiin wal qabsiistanii wanti jettan jechuudha. Keessattuu warri Itoophiyaa kun wanni isin jettan baay'eedha. Akkas ta'uu hin qabu, yaa ummata qaalii, ummata jaalalaa, wallaahi akkasii miti. Lubbuun kamiyyuu ani islaama, ani kiristaana hin jettu. Rabbi kalaqee maraayyuu ofiif abbaan filatee gara isa baasu deeme malee akkasii miti jechuudha. Awwala gaafa kalaqamnu san akkatti kalaqamtan hin beektan waan ta'eef, eessarraa akka dhuftanii ofii keessanii fedha keessanii filattan malee rabbi akkasitti isin hin uumne. Almuhimma, haa ta'uuti amantaa keessanis jabeeffadha. Isin namni kamiyyuu amantaa keessan jabeeffadha. Maalifi namni gara isa baasu innuu beeka, waan isa baasu irra nu beeka. እና akkasii obboleewwan tiyya qaalii, jaalatamtoota, kabajamtoota, hordoftoota kiyya, mee walaa guddisnu. Nu amma gara keenyatti as deebine jechuudha. Isa haqiiqaa yoo dubbanne, walaa guddisnu, waliin haa deemnu. Nu kan nu amalakkatu sani malee waa'ee biraati miti. Warroonni akka kiyya kana chaanaala kana bantaniitiin isiniif deemuu dide, ani jedhee jedhee naa deemuu dide, wallaahi naa deemuu dide. Namni akka kiyya isinii deemuu dide, ashama harka wal qabannee waliin akka kaanu isiniin jedha. Walaa tirsinuu, bakka warroonni chaanaala gugurdarra jiran haa geennu. Yeroo tokko tokko baay'een ajaa'ibamaa, inni viidiyoo tokko yoo gadhiisan nama 10, nama 5, nama 4, maal jechuudha? Nama 3000, nama 4000 osoo qabanuu namni haganaa namaa laaluun maali? Warroota famousota ta'an immoo warroota. Chaanaalli isaanii hedduu takka deeme, namni ilaaluuf nama 50,000, 60,000. Leesh leesh yaa habiibochi, leesh yoo gadhiistan qenennatiin jechuudha. Namni ani viidiyoo kiyya naa laale, anis ni laalaa fi comment, subscribe, waa hundaayyuu ni godhaa fi warri akkasii na hojii deemuu barbaadan ammarraa qabdanii. Na wajjin itti fufaa isiniin jedha. San ta'uu baannanii akkanumaan chaanaala bantaniitiin olii gadi wantiin jedhina። እና እህቶቼ ወላሂ አላህ ይጠብቃችሁ፣ አላህ ይጠብቀን ሁላችንም እላቸዋለሁ። እንግዲህ እንደዚህ ነው፣ የዱባይ ሙቀትም እንደዚህ ያለበለበን ነው። እንግዲህ ወላሂ መቻል ነው፣ ምንም ማድረግ አይቻልም። እና እንዲህ ላባችን ጠብ አድርገን እየሰራን ከዚህ ሁሉ ጭንቅና ከዚህ ሁሉ መከራ እንውጣ፣ እንስራ። ምን አለበት እስቲ በመዳም ወይፌ ነው የምትጠቀሙ። Like፣ subscribe፣ comment ብታደርጉ ወላሂ ምንም አይቀንስባችሁም እኮ። ይሄ የሸርነኝነት ነው እንጂ፣ እንደዛ ሆኖ ነው እንጂ ወላሂ ምንም ብንተጋገዝ እኮ ምንም የሚያንስን ነገር የለም። ስንታችን የዛሬ አመት ቻናል ከፍተን እዛው በቃ 1000 subscribe፣ 2000 subscribe፣ ከዚህ ማለፍ ያቃታቸው እህቶቻችን ስንቶቹ አሉ። እና በቅንነት እንስራ፣ ቪዲዮ ደግሞ እናጫወት። እንደዛ አይነት ሀሳብ ያላችሁ ልጆች በውስጥ አውሩኝ እላችኋለሁ። ውዶቼ አላህ ይጠብቃችሁ። አላህ ከኛ ጋር ይሁን። አላህ ለሀገራችን ፍቅርና ሰላም ይስጣችሁ እላችኋለሁ። አበረታቱኝ። እኔም ለስራ በጣም ጉጉት ያለኝ ሰው ነኝ። ማሰራት እፈልጋለሁ፣ መለወጥ እፈልጋለሁ። ምክንያቱም በቃ ይሄ የሰው ሀገር ላይ በጣም በጣም አስቸጋሪ ነው። በቃ ለፍተናል፣ ስንት አመት ሙሉ ደክመናል። እና የመዳም ቅመሞች እጅ ተያይዘን እንስራ፣ እንደግ እላችኋለሁ። አበረታቱን፣ የሚያበረታቷችኋለሁ። እስቲ በሙቀት ወላሂ ሙቀቱ እኮ የባሰ የባሰ የሌለ ነው። እንደውም እዚህ ሀገር እንደውም ገና አሁን ስንተኛ ወር ላይ ነን? ያው 7 ልንገባ ነው እንግዲህ አስቡ። ገና 9፣ 8 እና እስከ 10ኛ ወር ድረስ ሙቀቱ እንደቀጠለ ነው። እንግዲህ አላህ ያግዘን እላችኋለሁ። እንስራ፣ ስሩ፣ ጠንክራችሁ ስሩ። Akkasii warroonni warruman wanti jala qofa deemtanii fafakkeessitan jechuudha. Hojjedhaa qajeelati. Hojiin wanti isin miidhu hin jiru. Ijoolleen tokko tokko immoo kaameraa hin sodaanna, kaameraa fuuldura dhaabannee sodaan. Leesh habiibti, maal si sodaachisa? Kan fuula isiitirraa wanti qabdutu dahabii uffattee as baatee isin haasaa jirtu hin jirtu bar. Hundumti isii tan akka keessaniiti akkanuma akkana taate beekamtuu yaani jira miti. Waan rabbii keessanii walitti isin buusu yookaan immoo boru maatiin keessan argee ittiin saalfattan wayii hin hojjetinaa malee aadiyuma takka rakkoo hin qabu. Wallaahi kaameraa dura baatee dhaabachuun kan qeewwan isin saalfachiisu tokko illee hin jiru jechuudha. Hama takka. Kanaaf waan borutti saalfattu qofa hin dalagin. Nama hin arrabsin, kabaja namarraa hin fuudhin, ilma namaan xiqqeessin. Sii galee habiibti tiyya, waan akkasiiti malee ani kaameraa hin sodaadha, namni na argaa maal naan jedha laa. Wanni isin jedhu tokkos hin jiru. Waan borutti saalfattu ergan hojjetaniin alatti wannummaa si sodaachisee kaameraa duuban dhokattee akkas haasoftuuf tokkos hin jiru. Jabaadhaa, wal jajjabeessaa isinin jedha. Anallee chaanaala kiyya kana naa guddisaa እባካችሁ እባካችሁ አበረታቱኝ ውዶቼ እህቶቼ፣ በጣም ነው የሚወዳችሁ ብታውቁት ማለት ነው። እንግዲህ እስካሁን አብረን የምንሰራ ልጆች ማለት ነው ከልቤ እወዳችኋለሁ፣ አፈቅራችኋለሁ። ጥሩ ጥሩ እንትን ካላችሁ ደግሞ አስገቡኝ። እኔ ለመስራት በጣም ዝግጁ ነኝ፣ በቅንነት ማለት ነው። እና እንደዛ ነው። Akkana obboleewwan kiyyaa, jabaadhaa, hojjedhaa, haa hojjennu, waliin haa deemnu, waliin haa guddannu. Akkasi malee ani hin sodaadha, ani natti hin tolu, ani yeroo hin qabu. Keessattuu warri chaanalli keessan wanni isinii ta'e, moonii isinii ta'e jechuudha. Baay'ee hojjechuuf yaala. Maaliifii ta'uu baannaan ifaajin keessanis gara duubaa deebi'a. Wanni haga irraatti xaartan itti hojjettan martisiitu gara duubaa dachaatinna wallaahi በጣም እያሳሰበኝ ነው እኔ ራሱ። Yoo walii ilaaltan immoo haga mastaawoqiyaa walii ilaalaa please. Jechuun bakka ijoolleen tokko tokko jiran namnis nama arguu baatu, abbaa sunis isin arguu baatu, rabbi isin arga, keessattuu warroonni garee wajjin hojjennu jechuudha. Ani maaliif akka ta'e hin beeku, ji'oota meeqa hojjedheetiin hin jira. Biyaansi Ramadaana irraa achi jechuudha. Ramadaana dura hojjechaa ture. እና chaanaalli kiyya mooniidha, akkuma beektan monetize ta'eera. Garuu mootuyyuu wanti guutamuu qabu tokko verify san ta'uudhaaf wanti 10 isin barbaachisa, $10 warroonni beektanii hin jirtanii. Hin jira mitiire. Bakka hin siiqu, har'as boruus bakkuma san jira, maal akka ta'e ani hin beeku. Na dhugaa keessan immoo warri wajjin hojjetaa jirru qajeellotti hojjedha, please. Qajeellotti haa hojjennu. Maaliif namni hundinuu faayidaadhaaf yeroo isaa bareeda kana gubee, yeroo isaa kana kana gara mana namaa keessa cinqamaa hojjetaa jiru, namni martinuu jijjiirama fedheeti. Jijjiiramaaf malee namni yeroo dhabee asirra taa'etii miti. Na warri wajjin hojjennu kaawwinii miti, warri wajjin hojjennu seeraan hojjedha, please isiniin jedha. Akkasanii bashaashedhan tiyyaa, nagaa fayyaanaa jiraadha. Lafa nagayaa jiraadha. Waaqni isinii wajjaa jiraatu, biyya teennaa Rabbi nagaya nagaya haa kennu. Isiniin jedha, asumaan keessa du'aa illee isinii baya. Warri hojjetuu barbaadan immoo, warri yookaan immoo garee bareeda qabdan keessa na galchaa, anis isinii wajjin hojjechuun fedha, walitti dabalamnaa isiniin jedha ishee. Akkasanii nagayaan.